Thank you. Kayoni waligala dawana kana motumani United Kingdom biya Kenya keset hoji baballa hoji chajuru kallati adda tennis motuma Kenya gargara jirani reformiam gaggefama jiru kesetis ge gudda tabachat kan jirani kesetu abboti qabenya sirritaal karagutu teen asidu fani malakale ilqefatani kan badanu duntane warra karas sirridan hojjetan omisha qulqulluma qabu omishan namota karas sirridan asit qatarani hojjisisan social responsibility sanis karas sirridan kampani wan bahan fidani asit hojjisisa jiru akumam kabajamo minister ibsan hojibal asit hojjetaniru dubartota kenyaf carra hojiu manijirani omishashi to omishamu kana ni mwaka gaba kesat gadi behe gurguram dubartoni kenya ka gurguran hojicha jiru isa kana dawachu dafas ufne baye gamanne hojin kun investoro ta biratifis investoro ta biye kenya kesa jiran investimento ta jirani fa kenya gudda kan ta'u maybe amma bodas investimenti wan finnu kara kanan akkan akka standard tifudanne akka kara kana gite hojjetun gochu daf hojjechu qamna kana hojjechat kan jiru dawannan sani kunis iko gudda qaba calmat investoronni biya UK biya Europa biya lita hundumtu akka calmat dufan carra kan banuda degersimotuma nanno Kenya degersoduntane dirqama Kenya investimentin barbanna carra hojjumu barbanna technology fidu barbanna capital fidu barbanna isa kana gochuudaf motumman nanno dirqama qaba hala mijata investimenti dafu mudaf ummata kenya akarra fayeda mataw qonnan bulan kenya hojjetan askeset qatara mo akafayeda mataw motumman nanno hojjechu daf dirqama qaba isa kana ratt kara kana andura jurra kara addateen approach addateetan ratt hojjechat kan jiru akka qonnan bulan investimenti keset qoda fudatu ratt hojjetama jira isa kana kara haratin yero gababa keset ummata afkani basnu ta isa kana fuan fakkenyaf buura gari ta'u dacha.